Televizhina mo'arraa yeroo dhiyootti qophii haaraan waltajjii mo'aa jedhuun eegala. Qophiin waltajjii mo'aa qabiyyeewwan kanneen akka diraamaa gabaabaa, walloo, diraamaa waltajjiirraa, turtii keessummoota waliinii kana malees keeroogiraafiin faarfannaadhaan ni dhiyaata. Qodaan talli koo biyya alaatiin haa eeggite! Inni fudhatee dargaggummaan! Osinaan jedhee akkamittiin ibsa barbaadee ta'uudha sababa quubsaasaa waan sababa hin qabne ta'u. Achi wal lafiniinsa. Beektu waa ilma kootii sirriitti guddifattee safuu kan beeku kunuun achi amma yuunivarsiitii taayinaa barachaa jiru beekta soddeeti maleessa beekta waa ilma kootii sitti muunan barbaachisu. Qophii waltajjii mo'aa yeroo dhiyootti nu eegaa. Waltajjii mo'aa.